Damee hawaasummaa fi dinagdee keessatti hojii qaama miidhamtootaa hirmaachisee hojjechuun barbaachisaa jedhan bulchaan olaanaa bulchiinsa sablammii Oromoo obbo Ahmad Ali. Guyyaan qaama miidhamtootaa sadarkaa bulchiinsa sablammii Oromootti magaalaa Kamiseetti kabajameera. Guyyaan qaama miidhamtootaa bara kana akka addunyaatti yeroo 34ffaa akka biyya keenyatti immoo yeroo 33ffaaf kabajameera. Ayyaanichi mata duree guddina hawaasummaa fooyya'aaf hawaasa qaama miidhamtoota hammatu ijaaruu jedhuun kabajameera. Bulchaan olaanaa bulchiinsa sablammii Oromoo obbo Ahmad Ali waltajjicha irratti argamanii haasaa taasisaniin nagaa fi misoomni qaama miidhamtoota hin hirmaachisne hin jiraatu jechuun himaniiru. Sirna kamiyyuu keessatti wanti isin hin dandeenyee fi hin raawwanne hin jiru kan jedhan bulchaan olaanaa kun kanaanis dhimmoota dinagdee hawaasummaa fi siyaasaa biyyattii keessatti qaama miidhamtoota hirmaachisee akkasumas mirgaa fi fayyadamummaa qaama miidhamtootaaf hojjechuun akka barbaachisu ibsaniiru. Hooggantuun qajeelcha dhimma dubartootaa daa'immanii fi hawaasummaa bulchiinsa sablammii Oromoo Aaddee Xooyibaa Ahmad guyyaan qaama miidhamtootaa akka biyyaatti kabajamu mirgaa fi fayyadamummaa qaama miidhamtootaa kabachiisuu kan kaayyeeffate ta'uu himaniiru. Qaama miidhamtoonni ilaalcha nan danda'a jedhu mul'ataa fi yaada kan qaban yoo ta'u labsii fi qajeelfamoota bu'uura godhachuun hojiin hubannoo uumuu akka hojjetamus dubbataniiru. Kominikeeshinii bulchiinsa sablammii Oromoo irraa odeeffanne. Waajjirri giftii duree qaama miidhamtootaaf magaalaa Gondaritti argamee deeggarsa taasise. Waajjirri giftii duree bulchiinsa magaalaa Gondaritti qaama miidhamtootaa 20 oliif deeggarsa wiilcherii fi manneen barnootaaf meeshaalee ispoortii birrii miliyoona 2 ol tilmaamamuu kenneera. Itti aanaan kantiibaa bulchiinsa magaalaa Gondar obbo Chaalaachoo Daanyaw deeggarsi taasifame kun rakkoo lammiilee hir'ina qaama isaan mudatee fi salphaatti iddoorraa gara iddootti socho'uu hin dandeenye kan salphisuu ta'uu himaniiru. Itti gaafatamaan qajeelcha dargaggoo fi ispoortii bulchiinsa magaalaa Gondar obbo Maaruu Mahammad deeggarsa meeshaalee ispoortii taasifame kun piroojeektoota ispoortii 20 ol uwwisuu akka danda'u ibsaniiru. Odeeffannoon waajjira giftii dureerraa nu dhaqqabe akka agarsiisutti deeggarsi meeshaalee lammiilee hedduu bakka adda addaatti argamaniif akka dhiyaatu taasifamaa jira. HIV ኤድስ ጉዳት እያደረሰ እንኳን መሆኑን መረዳት እስከማንችል ድረስ ደርሰናል። ግን ደግሞ ሲጠናና ጥናቱ እንደሚያሳየን ከሆነ ከብዙ ችግሮቻችን ደግሞ በተጨማሪ በዋነኛነት የሰው ኃይላችን እየጨረሰው መሆኑን መረዳት መቻል አለብን። ቢሮን ፈያ ናannoo Amaaraa guyyaa HIV ኤድስ sagantaalee adda addaatiin kabajeera. Ayyaanni kun waggaa waggaadhaan 22 kan kabajamu yoo ta'u ayyaanni bara kanaa akka addunyaatti yeroo 38ffaaf akka biyya keenyatti immoo yeroo 37ffaaf mata duree qormaataaf deebii kennuu fi itti fufiinsa deebiin HIV AIDS mirkaneessuu jedhuun kabajameera. Hoogganaan biiroo fayyaa naannoo Amaaraa obbo Abdul Karim Mangistuu akka jedhanitti ittisaa fi to'annoo dhibee daddarboo dhimmoota ijoo mootummaan imaammata fayyaa xiyyeeffannoon itti kennu keessaa isa tokkodha. Dhukkubichi hawaasa keessatti dagatamaa dhufuu yaadachisuun kutaaleen hawaasaa hundi hojii hubannoo uumuu irratti abbummaa fudhachuun maatii fi hawaasa isaanii HIV ኤድስ irraa baraaruu akka qabanis dhaamaniiru. ደህንነቱ የተጠበቀና የበለጸገ ማህበረሰብ የመፍጠር ትልቅ ራዕያችንን ሊያሰናክል የሚችል በሽታ ነው። Piroojeektoonni gurguddoo biyyaalessaa Itoophiyaa mallattoo milkaa'ina badhaadhinaa Afrikaa taasisuuf mul'ata agarsiisuudha jedhan ministeerri indaastirii obbo Malaakuu Allabal. Piroojeektoonni gurguddoo biyyaalessaa Itoophiyaa mallattoo milkaa'ina badhaadhinaa Afrikaa taasisuuf mul'ata agarsiisuudha jedhan ministeerri indaastirii obbo Malaakuu Allabal. Piroojeektoonni gurguddoo biyyaalessaa Itoophiyaa ministeerri muummee beeksisan ijaarsa niwukilaraa nagaa, warshaa boba'aa qulqulleessuu, warshaa gaazii uumamaa, buufata xiyyaaraa guddaa, manneen miliyoona 1.5 ijaarsa warshaa xaa'oo fi kan biroo akka ta'an kan yaadatamudha. Ministeerri indaastirii obbo Malaakuu Allabal piroojeektoonni biyyaalessaa galmoota misooma gurguddoo badhaadhina Itoophiyaa gara fuulduraa murteessan ta'uu ibsaniiru. Keessattuu jijjiirama dameelee saffisiisuun baasii sharafa alaa olaanaa Itoophiyaan baastuu hambisuun oomishtummaa bakka bu'ummaa biyya keessaa biyyatti fooyyessuu keessatti gahee olaanaa akka gumaachuu ibsaniiru. Warshaaleen xaa'oo biyyee fi gaazii uumamaa oomishtummaa qonnaa Itoophiyaa fooyyessuu, jijjiirama indaastirii saffisiisuu, wabii nyaataa fi fayyadamummaa lammiilee mirkaneessuuf gumaacha olaanaa akka taasisan ibsaniiru. Warshaan boba'aa qulqulleessuu fi piroojeektoonni annisaa niwukilaraa nagaa Itoophiyaan qabeenya uumama ishee fayyadamuun guddinaa fi badhaadhina ishee mirkaneessuu danda'u akka ijaartu kan dandeessisu ta'uu ibsaniiru. የጉባ ብስራቶች የኢትዮጵያን መጻኢ ዕድል የሚወስኑ
ለኢትዮጵያ ብልጽግና መሰረት የሚጥሉ ትልልቅ ግቦች ናቸው። ዶክተር ኢዮብ ተካልኝ አሌርጊቶታ ወሊን መሪያተን ቡልቻን ባንኪ ብያሌሳ ኢትዮጵያ ዶክተር ኢዮብ ተካልኝ አሌርጊቶታ ቡና ሳሊጣፊ ኦሚሻሌ ዴዲ ወሊን መሪያተኒሩ marii isaaniin hanqinoota galii sharafa alaa biyyattii eeguu fi galiin alergii yeroo fi iftoominaan gara biyyattii akka deebi'u taasisuu irratti kan xiyyeeffatedha. Baankiin biyyaalessaa tarkaanfii seera fudhachuun dura qooda fudhattoota waliin marii taasisuu kan dursuu ta'u Dr. Iyyoob Takkaaleny himaniiru. Baankichi rakkoolee furuun hojumaata fooyyessuu fi faayidaa dinagdee Itoophiyaa eegsisuuf damee dhuunfaa waliin hojjechuuf murannoo qabaachuus dubbataniiru.